wanni limmootu isinitti agarsiisu bira asumatti jechuun sukkaara, buna, teemira kaartoonii tokko as jira. Kuuwwan immootu kun asiin jiranii kaartoonii tokko, lama, sadi, afur kaartoonii afur. Kanaan kaartoonii shanii asperummaa mokoroonii hin jira kiiloo shashan tokko, lama, sadi. Silkii achi qabeellee isinitti agarsiisu qaba isinitti qabe isinitti. Maashaallaa tabaarakallaa. Egaa meeshaa na duubatti argitan kun meeshaa obboleeyyan keeyyaa maatii fi sarpiraayizii godhaniidha. Bakka tokkotti waraabuuf dirqame jechuudha. Garagaratti waraabuuf viidiyoo nama baay'eedha waan ta'eef bilisama tokko bakkuma tokko keessatti isin ibsa jedheeti viidiyoo waraabuullee liqqoonatti hin tolle. Namoonni mootu keessaanii isin rakkoon qabuunaan jettanii yeroo kan kee fudhatanii beennanii hubannaa. Akkanatti ni beenya waraabuullee hubaattee oolanii jettan galatoomuu ulfaadha. Garuu haga takka bakkuma takka isin agarsiise jedheeti hin dhufee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu hordoftu kiyya jaallatamuu fi kabajamuu akkam jirtan fayyaa keessanii alaamanni sa'a namni keessan nagaa isin jala na bira bareeda alhamdulillah. Isin biras bareeda akka ta'e hawwii kiyya obboleeyyan kiyya. Egaa akka hin miidhagaan ramadaan maal fakkaata kun maashaallaa tabaarakallaa bareeda na bira isin biras bareeda akka ta'e hawwii kiyya isin jala. Egaa kallattiiwwan gara viidiyootti dabarraa gara viidiyootti osoo hin darbin dura horoonii as dhiyeenya kanaa maatii kiyya ta'uudhaan yuutuuba kiyya sabiskiraayib sheer akkasumas laayib godhaa jirtan ulfaadhaa galatooma isin jaaladhaa isin kabaja isin jedha mara keessanii jechuudha hordoftoota kiyya. Maaliif namoonni baay'een jechuudha namni meeshaa tokko narraa bitate nama lamaa sadiinatti erga jechuudha ollaa uffaadhaa galatooma hundi keessanii nuuf jiraadhaa isiniin jedha. Warri haftanillee chaanala keessanii sabiskiraayib laayik sheer gochuu hin dagatina. Akkasumallee namoonni meeshaa barbaadan karaa waasaappiitiin heeloo jedha isiniin jedha. Egaa kallattiiwwan gara meeshaatti isin dabarsaa xiqqoo yeroo hin qabu biyyi jedhanii beektanii ramadaana keessa hojiin jira. Kunu adda mataa isaatti hojiidha. Bitanii mana galchanii viidiyoo waraabuun akkasumallee mootu namarraa oordarii fudhachuun addatti sa'aatii barbaada. Bituun akkasii akkasumas mana galchuun waliigalaa sirreessuun viidiyoo gochuun walumaa galatti baay'ee akka biyyiidha. Sanumaaf isinitti agarsiisaa kun akka argitan kun hundi isaatu jechuudha. Makoronii, ruuzii, sukkaara, buna. Zayitii illee jira. Zayitiin as biratti qotisiqee jira malee jechuudha hordoftoota kiyya. Kanaafuu hundi keessanuu karaa waasaappiitiin heeloo jedha maatii keessa sarpiraayizii godha. Namoonni immoo uffata ijoolleef barbaadan ammumatti warrarri godhadhaa isiniin jedha. Ani waan faashina amma jiruu fi waan ijoolleedhaan waan amma ayyaanaaf dhufe jechuudha. Anatu isin bita rakkoo hin qabu. Isin waan barbaadan qofa barreessanii karaa waasaappiitiin dubbisanii iidaan jechuudha. Rabbi nagaa ittiin nu haga'u. Kanaaf amma bitadhaa warri uffata naan jedhaa jirtan gatiin ni dabala waan ta'eef ayyaanaa fi beettanii ammoo bitattanii na bira kaa'atu ni deettanii saniin booda gaafa turbaanitti akkanatti kan ga'ee isiniif erga booda ni dabala waan ta'eef gatiin akka nama tokkotti isin ibsaa jira. Nee walumaan gara viidiyootti deemne jechuudha hordoftoota kiyyaa. Maashaallaa agartee hiriyaa kana hedduutu akka bareeda. Hiriyaawwan kunniin akka isin dabarre jedha. Kun baay'ee akka bal'aadha. Hedduu bal'aadha jechuudha. Egaa diriyaa kanarratti yaada tokko isiniin ga'uu barbaada. Diriyaawwan kunniin akkanatti gabaarratti kun amma diizaayinii amma dhufe kanaan dura yookiin ni jira. Faxooraa namaan ga'u jechuudha. Akka mataa fiyyaatitti kanaan dura osoo kun hin dhufin dura biteen ture nama akkanatti faxooramu jechuudha. Hundi isaatu gaggabaabaadha. Ani ammaan tana baay'inaan maamila irraa waa fuudhaa jiruuf dhaqamarraa mursiisaa jira jechuudha. Akka sirritti darbata namaa ga'uuf jechuudha. Nama guddaaf illee akka darbata gootti gatiin an fakkeenyaaf kan amma mursiisuu kana irratti fi gabaarraa sun gatiin tokko miti jechuudha. Gabaarraa sun qaannaa isaa xiqqoo kana garuu meetira isaa waan dabalee akka faxooraa gootti kun akka barbaadanii tajjabatanii kun barbaadanii shiita isaallee jechuudha. Baay'ee takka bal'aadha. Annafa baay'een qabu ta'uuti kun nama fedhetti ta'a jechuudha. Baay'ee bal'aadha. Diizaayin isaallee bareeda. Shaarbiin isaa kun akkanatti narraa iyyuu gartanii. Akkan isiniin jedha akkasitti akka hubattan abdiin qabaa kun amma kan amma gurguruutti jiru yookaan kan isin bituutti jiru qarshii 2000 galee jira yeroo amma kana. Egaa kan ofii kiyyaa isinitti agarsiisuu fi lalaginni. Barbaachuuf hundi isaatu hedduutu akka babbareeda. Wallaahi hedduutu akka jaaladhe. Kanallee waa argu kun isin jaaladha. Kanas waa argu kanas hin jaaladha. Dhugaa filannoo kiyyaatti illee namoonni guutaan ulfaadhaa galatooma namni hojii kee bareeda jettan hundi keessanii jechuudha. Ulfaadhaa galatooma isiniin jecha haasawu isinitti hin baay'isu. Kallattiiwwan meeshaawwan kanneen dura uffata isinitti agarsiisa. Saniin booda gara kanneen isin dabarsa jechuudha. Hordoftoota kiyya kunoo isa kan agartanii maashaallaa tabaarakallaa. Kunis kan maal akkan uffadhe kana wanti diiguuf hin jiru jechuudha. Hordoftoota kiyya wanni ani isinitti muufi jidduun kan isin ba'ee fi kan gabaarra jiru kunii fi kan amma isin taa'e kun tokko miti bal'inni isaa uffatni isaa diizaayinii adda addaatiin dhufuutti jira jechuudha. Ramadaanaaf amma ni beektanii wanti hunduu jechuudha. Maashaallaa tabaarakallaa waan babbareeda jira. Garuummoota muraan isaa kun tokko miti jechuudha. Kuuwwan gaggabaabaa fi fagaraan isaa dhiphaatu jira jechuudha. Hordoftoota kiyya kunoo diimaan suni shaarbiin isaa kunuuti.
kunu akkanatti jechuudha. Itti aansee dizaayinii kanallee kanaan dura bitee ture tokko kanatti naan jette. Maashaallah baay'ee bareedu kunis magariisaan taate bakka dizaayinii isaa hedduu takkaawwan namatti babbareeda. Dhugaa dubbachuuf kan bitu hundi isaatu ni babbareeda. Maashaallah kan irraa hafe immoo isinuu argaa jirtan jechuudha waan inni isinitti himuu qabu. Tunis hedduu takka bareeddi. Kanaan dura illee isinitti agarsiise waan ta'eef amma diigee dachaa sun isaa makaraa waan ta'eef. Kunoo shaarbii fi diriyaa jechuudha. Kunillee halluu kanaan kan ofirraa qabu kana ta'ee gara magariisaatti siqa. Kunis immoo gurraacha jechuudha kan ofirraa qabu ni argitanii. Kunimmoo gara magariisa siqa. Maashaallah hedduu bareedaa hodhisanii bitee uffatan. Kun akkuma argaa jirtan kana waawu maashaallah jedha hundi keessanuu. Ani hedduu jaalladhe kana. Kan yoo isin filachiise ordarii godhadhe san irratti dabalataan kanallee fudhadhee hin jira. Maaliifii bakka baay'eetu akkanatti babbareede. Baay'eetu akka jechuudha hordoftoota kiyyaa. Hordoftoota kiyyaa kunoo nama lamaaf jettee jirti akka hirmaatu walirratti. Kanaan ta'ee immoo kanuma ta'ee kan guuraa qabu yoo barbaaddan isin bita qarshii 2,500. Kanaan ta'ee guuraa wajjin kanuma uffanni kanuma ta'ee guuraa kana wajjin deemu. Fakkeenyaaf amma kan uffadhe kan guuraa gurraacha wajjin. Kanammoo guuraa isarraa deemu wajjin jechuudha. Akka isin jedha itti aansee immoo amamaan kun jira. Amma baay'ee furdaa ta'ee fi hedduu akka yabbii ta'ee. Yabbuu ta'e jechuudha. Kunuun as biratti wanni isaatu kan Indiyaati. Oomisha biyya Indiyaati. Kanaaf kanallee tokko jirtee jirti. Kunuun akkanas hin jira hojjechuu fi as biratti immoo shaaliin tokko jira. Shaalii kanallee kanaan jiru isinitti agarsiisaa jiru. Maashaallah shaaliin kun tokko fakkaatu isaa qaba. Akkasumas saayizii guddaa xiqqaa qaba jechuudha. Hojjechuu fi kunuun qarshii 1,400 kuni. Egaa kana fakkaata uffanni itti aansuun immoo kanniini. Wanni immoo isinitti agarsiisu kan biraa asumatti jechuun sukkaara, buna, teemira kaartoonii tokko as jira. Kuuwwan immoo kun asiin jiranii kaartoonii 1, 2, 3, 4 kaartoonii 4. Kanaan kaartoonii 5 aspirammaa mokoronii hin jira. Kiiloo 5 1, 2, 3 sirkii achi qabeellee isinitti agarsiisa. Qo'ee isitti qabee isinitti agarsiisa. Egaa hordoftoota kiyya kun akkuma argaa jirtan kana kun mokoronii kiiloo 5 jechuudha. Gatii isaa warri barbaadan kiiloon tokko hisaaba qarshii 100 fudhanii jechuudha yoo akkanatti dhufu. Gabaa irratti garuu 120 jechuudha kiiloon tokko gimaashni birrii 60 mokoroniin kamiyyuu. Kun yoo akkanatti dhufe ni qannasa birrii 10 jechuudha hordoftoota kiyya kiiloo 5 akkanatti yoo bitattan ni qannasa jechuudha gatiin isaa. Itti aansee immoo kun teemira kana. Teemirri kun ka kiiloo 10 kudhan fakkeenyaaf ka kiiloo 10 kun immoo ka kiiloo 8. Kunis uffata nama biraati akkanatti qophaa'ee jiru. Kunoo teemirri isa kana bitee bitattan qarshii 2,600 galee jira. Ka kiiloo 8 kun jechuudha. Ka kiiloo 10 kun immoo qarshii 3,500 galee jira jechuudha. Teemira kana isa kana jechuudha. Ka kiiloo 8 kana ka qarshii 1,700 galee jira. Ka kaartoonii diimaa tokko jechuudha. Hirra ba'u suni. Alhamdulillah bitallee hin beeku. Waan tokko addaan baasu malee hin bitu waan ta'eef. Addaan baafadde yoo isaanii wanni kun akkana yaa'inni itti mana akkuma isin ibsu kana. Meeshaalee gizee bitu ibsa gaafadhe bita jechuudha. Yoo waan hin taane ta'e achumatti dhiisa. Maaliif isin jedhe teemira kana amma gizee jalqaba teemira bitu addaan baafadhe sun gaarii hin taane jennaan dhimuu bitee hin beeku. Kanaa fi kana bitee ani fi kiyyaa filannoo kiyya kana kaasheetaa kana jechuudha. Baay'ee akka bareeda. Ilkaan illee namaan dhukkubsuu hedduu natti tola jechuudha. Kunis bareeda. Egaa isin kan barbaadan bitachuu dandeettanii mokoroniin kana asitti aansee mootuu kun missira kana jechuudha. Missira kun akkuma argaa jirtan kan kiiloo 15 akkanatti ishiigiin tokko kiiloo 15. Kiiloo kanama 8 jechuudha. Meeshaan kun agartanii kiiloo 15 kun missira jechuudha. Mokoronii kiiloo 5 meeshaa 2,300. Mokoronii illee kiiloo 5. Missira illee kiiloo 15. As ruuza kanallee kiiloo 25 jechuudha. Waa hundarraa ishiigii kanama 8 jechuu barbaadeeti. Egaa ruuzni kunniin argamu gizee baay'ee maashaallah tabaarakallaa baay'eetu akka ruuza bareedaadha. Akkanatti kiiloo 25 qarshii 3,100. Missirri immoo hisaaba kiiloon tokko jechuudha. Qarshii 160 hisaaba qarshii 160. Egaa akkanas hin jedhamu hordoftoota kiyyaatti aansee sukkaara kiiloo 25 bakka lamatti kun immoo addaan kan qoodame jechuudha. Kun agartanii kiiloo 10 fi kiiloo 15 bakka lamatti addaan qoode 25 kana. As bira immoo teemirri jira. As keessallee meeshaan biraa jira. Suufraan ni jira. Egaa akkanas hin jedhamu hordoftoota kiyyaa viidiyoon kun kana fakkaata ture akkasii nitti tole abdiin qaba namoonni barbaadan kunoo viidiyoo keessan as keessatti ilaalladha. Ana bira rakkoon takka hin jirtu garuu akkuma qalbiin isin gammadduuf akkana bakka takkatti waraabee dhiquu biizii waan ta'uuf ni hubattan jedheti yaada. Egaa namoonni meeshaa ramadaana barbaadanillee karaa waasaappiitti na dubbisa lakkoofsi kiyyaa akka yaadachiisaa duwwaa 9 duwwaa 1 21 duwwaa 6 73 heloo jettan meeshaa mana keessallee yoo barbaadan meeshaa akkana ramadaanallee uffatallee yoo barbaadan waan kamuu isiniif bita jechuudha hordoftoota kiyyaa maatii keessan sarpiraayiz gochuu dandeettanii.
ga video brat in insha Allah wulti debina hangastu bakum jistan tindike sanu fayana qaba da shin jala da shin kawaja bye bye.